Osoo bombaa dhaqxee gala deemtuu gaa jaaluu kana beektee odala tokkoon dhiitte odala. Waan tana irratti Ni dhommoqe waan mucaan tana obbo irratti fuulan dhommoqu mudannoon qaba. bakka galchaa obbo geessan kun ka dhommoqe hin deebi'u deemaa deebisaa jedhanii ni deebisan. Ka dhommoqe asii Callaa nama isaan tokko hin mudannoo fuulli isaa Callaa gaaddisa callaa qaba. dubbatu. Daba qaba asiin dhommoqaa dhala laal misirritti. Ati bara ati bari Maal see wanni akkas qancarselleen wanni akkas qancarselleen for you korbeessa yaabbataa guddatteerati. Ati korbeessa mana Akkana jedhee keessan mana keessan biraa san yaabbataa guddatte. Akkana jedhe. Ay fooruyyuu Akkana maal si jedhe. godhe yaadoodha akkasitti dubbate. Ay. Boo kana dhiisi. Kana kaarreen dhiittee dhiiticha dhiitte lafaa kaasuu hin dandeenya. Harka buraatii godhata harka buraatii godhatee taa'uuni. Kana kana hin qabne kaarreen siisaa irraa qabdi daalacha kuduraa. Ay mucaa fuulli kee gaaddisa qaba kam? Gaaddisa qaba jedhu gubanta. Akka Gaaddisa akkana maali jedhe. qabu? Fuula gaalaati Gaaddisa gaaddisa qabu fuulli isaa. Ilmoo gaalaa fakkaata So ilmoo gaalaa. Ayyee callaa mudannoo dandee waan akkamii Kunoo mudannoo waan tana booksii tana agarteemi. Hangaatu hin erganne bar. Eh? Hangaatu ergachuu jira har'a callaa. Hin Naqi galchu. gaa. Mana moo. Naqi naqi. Yoon harkise malee hin erganne isiin koo seena. Okay. naa dubbadhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Annaa mucaan fira keenya jii. Fira keenya nu bira dhufee baadiyyaa mana keenya dhufeeti bakka bakka hundaa nu hojii deema gideen deddeema nu mataa addaati jaati. Listana for you. Ah. Ooluma bakka hundaa wajjuma deddeemna. Bakka ana jalaa deebi'aa nama ijoollee wajjin bakka biraatiin deemu deemaa naan. Hin deemu hin deemu hin jiru seetaa. Ay. Ay giddiin na jala deemtaa deem deebi boon jeen hin deemu je ni deebita akkam jeetiin xiqqishoo harakaate itti godha. Akkana godhateetuma harka godhee godhee godheetuma illee natti hin godhu. Shiningii dura facaase shiningii. Aboo hurree shilingi shilingi nagarreen hurreen arge. Lafa de. Hayyee. Ciilaan. Ay maali hoo? Dhiiraa Geema ta'e. taphachuutti hin jiru. Ceetu. Geema taphachuu Oi. geema taphachuutti hin jiru maali Jeelan. ababaan? Jeelan. Ah. Jeelaan bara ilmoo Facebooka kiyya yaa baasaa fi Jeelan. maqaa isaa. Facebook bara. Isaa bar badhaasoo Waay. maan hin goone. Ayyee akkasii. Ah. Anis mudannoo takkaa na Waay mudate. waay. Dhiisiree obboree. Ayaanees maal deemaa. Anis mudannoo takkaa na mudate. Jeelan guddadhu yaa qet milkaa'e calluma kanaaf akka kan ta'eef hayaa itti fufete hoo. Waan na godhe Wanni beektaami. Waree. Wallahi akka moo'ee. akkamiin beektani? Hin barreessaa fi An qo'isa. subii Itti dura fufete jeelan. Naa deemee Ati barreessaa. ooluma jeelan ati milkaa'e dubbadhu for you. subii dura edaan subii dura sunnaa salaatuun hin jiru edaan. Siif hin barreessa jeelaan qo'e. Yaa subii dura Subii sunnaa salaatuun hin jiru. ah subii booda jechuu kiyya subii booda. Sunnaa salaatuun hin jiru. Hai caaltuun ni beekti kam waa salaataa. Ayni eegaa ni beekti. Waan jettu waan jettu. Waan jettu maashaallah. Jabduu ilaaltu muyyoon Boru leenca. dalagaan ni jirti Maashaallah yaa. jallaa boru dalagaan ni jirti. Har'a amantee ni amantee beektee caaltuun tun. Nama Boru amanee. dalagaan ni jirti jallaa. Jechuun wal agarra jechumaaf hin jedhe. Ofi gaa for you. Akkasii subii booda jechuun wanni sun wanni hin jiru salaanni sunnaadha. Kana subii na dura hidhatan isaan salaatuudhaaf. Fiigeetiin irratti hin dhaqqabadde jamaa. Salaateetiin fixee kana ol ka'e gaan amma sunnaan hin salaannee miree san dura. Erga subii salaannee boodan san booda salaatuudhaaf ol ka'e katti. Yeroon ol ka'u masgiinni guutuun anuma laala. Hundi anuma laala. Hay. Anis gaafi keessatti siboo naatu dogongore moo maali jeetuun ittuma yaada. Gadi hin jenne hanga ammaa jilban qabanne beekte. Qamisa asirraan qabduu tokkoon qaba kan qabduudha. Nin dhaabbadha nin dhaabbadha. Namni isaan anuma laala. Anis gajjoo sodaadhe. Hay. Wallaahi wabillaahi akkam sunnaa kana hin salaatu jeetuman osoo gadi hin jeen jechuu qabduu sirreeffachuu eegale dhaabbadhe. Ay boo maal taate ay maaliif gadi hin jeen ni turte minaamin naan jaan beekte. Ay isin na laaluu jirtanii akkamittiin gajjaa Isinii galee maaliif hin kofalle nama hin kofalchiiftu? Hai. Guyyaa Waay ilma sultaan. maali namni akka nama Ilma kofalchiisu sultaan. moo wallaahi moo. Allah agarate. Wallaahi moo. Nama ajaa'ibaa. Qoosaa ajaa'ibaa. Maaliif hin kofallee? Garuu Anuma listiin maal caalaa isinii maaliif gootee hin kofallee isaa kennaa ta'e. Bar waa koflaan nama ajjeesu jee bar. Hai. Neetwoorkiidha Ilma neetwoorkiidha sultaan. sagaleen tiyya dhaga'amu jirti. Ee akka Awoo Sultaan. for you. Mudannoo ajaa'ibaa qabda. Silaa Namni ajjalaatu koflu jira namni ajjalaatu koflu jira isin maaliif hin kofalle? mudannoo ajaa'ibaa qabda silaa saayilanti faa taate hedduu For bareedu. you. Anaa si amma naaf naaf for you. Naaf for you. For you tu. For you kun beetee Mudannoo qomoo dhugaa tana gaa gadhaa malee. jaalu jaalu mudannoo dhugaa Yoo. Mudannoo dhugaa. Mudannoo dhugaa fanii fanii. fanii ta dhugaa Ah bakka dhage. ta salaataan nin qaba ta dhugaa takka jira. Sa. eelaan kiyya lafa bal'oo wal agarra laa lafa bal'ootti harkaan si qabachuu fedha harkaan akkatti na agarta hoo masgiida keessa asumatti amma na mudatte salaatutti hin jira Saahibni kiyya fuula duraa na dhufe. Salaatutti jira. Naan jee salaata keessa. Naan jee an salaatu hin jira jeen anis. Irraanfadheetiin jeen. Naan jee ni jee. Karaatu jirta siin jeen jettee. Inni udu'ateeti asoo dhufu jira. An salaatu hin jira isa dura hidhadhee. Sanboota asoo dhufee naan jee akkana. Jeen anis. Hayi salaatu jira jeeti. Yaa tasalaata Ah, ta'e Musa. tasalaata. Nama sii salaataa hidhate Isin namni akka sirra bilbilee La. namni sirra bilbilee yoo si cinqe teekistiidhaan ol baastee awoo salaatutti hin jiraattee yoo deebistee maal rakkoo qaba? Shayeen as keessa Eegaa hin jiru. moo? Shayeen as keessa hin jiru hin ta'u Dariyaa naa keessa deemaa hin soo kana. Laa nuti hin beeknu garuu rakkoo qabaree kan akkanumatti hin beektu. Yaa rakkoo ni qabaa wanti gaafii kanan galchinaa tapha keessa. Dariyaa teenya keessa hin jirtu. Ayyaa. Hin ta'u silkii dhaamsu akkana Dariyaa keessaa dhaamsuun hin baasa. taatu. Na. Haa jaallu mudannoo hin teetti. An garuu nama akkana arge. Salaatu. Tasalaataa tun tasalaataa. Wallaahi salaanni sun hin jiru. Wallaahi sin baan baasii. Hagamma. Salaatutti hin jira salaatutti hin jira jee deebise. Hin jiru sun salaan. Salaata ni kuusa. Hangaatu. Welcome. Carraa hangaatu kan nama. Hangaatu. Okay. Salaatu jira. Wallahi. Maal jette isa? Salaatu hin jiru. Salaatu jirti. Jidduudhaan taaptaap godhan jeeqa. Hangaatu. Jidduudhaan taaptaap Si'a godhan tayyaatu irra jirtu si yaamaniira. Si'a tayyaatu irra jirtu si yaaman. Maaliif si'a tayyaatu? Wayi. Akkana fa'aa hin taane. Attayyaatu fa'aa osuma teessanii faatiyaa qara. Anni hin beeku akkas ta'een hin beeku. Anan mala akkamiin ta'e ni beekta gaafa xiqqaa salaata irratti jechuudha. Salaata irratti. Gaafa xiqqaa. Ee. Jechuun Ammallee xiqqaa akkasitti illee faagaa osoo hin bahin jiddu galatti jechuudha. Noormaali. Ummaa tiyya. Ummaa tiyyattu waan kaakaa magaalaa bittee dhuftee tacha keessee haga salaata salaattu yoo yoo laga naa eexxe malee sin kanuun naan gatti yoo laga deexxe malee kaakaa kana. Sa'a sagalii mire amma sa'a sagalan tana salaatudhaa hidhadhee Allahu akbar jeen qalbii san keessa kaakattu na jiraa mire osoo salaatu jiru anumaa akkatti Allahu akbar jee samii Allahu liman hamida Allahu akbar jee gidan ol jiru hay jaalataa naa gitti naam diidaan mana gadii keessa. Wow wow dhufee af salaata salaatutti jira salaatutti dhufaa afaa biyyeen kaakan duraanu qalbii keessa. Wallahi. Wallahi wallahi wanni sun jechuun haga ammaan tana haga ammaan tana na keessa jirti. Maaliif jennaani salaata keessatti osoo salaatu jirtu qalbiidha yoo salaata san salaatu baatte yaani si jalaa bada salaanni. Gama tokkoon Akkanaa goota biyya teenyatti manguddoon bar sa'a asiin hidhatti akka laalanii argu. Deefatee beeka ganama subii. Ah? Biddeena. Azaananii. Eega. Difoo faana daabboo faana geeffata malee masgida. Altu. No yoo akka Wayya. eekoo gana maal jedhama? Maal jette? Ganama gizee wayii mishaa salaatudha deemtu. Mudannoo hedduudhaan qabaa sagaleen dhufe isiniif ni mashi. Ayyee. Annaa mudannoo tana maatiin isin himuu deema tana. Geeffadhee ijoolleen eelaa fuute. Mana mana quraanaa gaa madrasaa. Maaliif masgida keessa salaatuudhaaf dheenaa mare? Ishaa himoo. Eega. Ati ishaa irratti nyaataa salaatta maal jechuudha? Maal jechuudha niin beelaaree achitti. Dubbii teenya irratti azaanee jira itti fufeeti. Innaa na jalaa fuudhan. Haraamii miti amma akkasitti isniin godhuuf gaana. Attasa. Hawaasa bani aadamiin usin haa qallifsanii bar. Azaanis immoo gazaanutti jira. Ati amma Thank jaallu you my fakkeenyaaf amma brother. mudannoo Thank you. bareedduu qabda. Tadhoon tana nutti himte san maa nutti hin himne? Mudannoo. Eh? Laal. Wanti soo saahiba akka kan keetii gad Deelu haasa'e maa usta haasa'e siin joo jira bar. Akkas jettaniisi. Boo maal taate saahiba Aya kiyya. Sana boo ati kun isuma bira lafa dhaali hin sa'u shaatira hin sa'u. Eenyu shaatira? Aya use. Amma ni dubbataree Eenyu usu shaatira? naan jettan na fakkaata. Waan namni qabu namaan hin jiru waan inni qabu jechuun ni deemta. Us fooruu us Ah. us. Haasa'e ati Saahiba saahiba laal saahiba saahiba akka fooriyyuu tokko manaa qabaa beekte gandaa jechuudha. Naaf inni mana goojjoo tokko mana xiqqaa tokko keessa galla qaraatii jechuudha gizee qaraatii qaraanee galle mana san keessa gojji qoonna. Nyaata kana nyaata gizee fidanii ummaan xiyyees ni fiddi ummaan isaas ni fiddi. Gadeebisi. Haya ani deebisanii hangaatuti nyaata fidanii gizee isaan nyaata gizee isaan lafa kan nyaata fiddee lafa keessii mire gizeen taa gizeen taa'u gizeen anaa manaa deemee na duubaa dhufe mucaan. Dhufeeti isaanan ka'ummaa isaa malee ka'ummaa tiyyaan dhufnee mire guyyaa san. A'aa ka'ummaa tiyyaa malee ka'ummaa isaan dhufne. Dhufeetuma itti seenee ijoollee saahiboota isaa wajjin nyaatee fixe. Amma kaappii dhagee gizeen mana dhufu isaanan duwwaadhaami amma qoonqoon ni jirtiiti harka dhiqadhuuti haga isaan bifni tokko nyaadhu naan jee. Harka dhiqadheetiin tolfadhee koostar jeetti ol seene hoo. Yaa sanuun hin beelee itti farga. Beelti keessa hin jirtu. Saanaa achi asiifadheetiin san dura saayinti hojii tokko naa dawwalee jee gizee laa gizee saan nyaataa geesse laaqanaa gizee geesse. Fuudheetiin hin dawwaleef kottu hin jeeni. Ni dhufee miriyaa laaqana nyaannaa kottu gaa jeeni. Idaan isaan saanaan duwwate saanaa duwwaattu jira. Mucaa harka lolaadhu jeetiin wajii tatteenyee gaamma saanaa gizee keessaa badu. Biddeena bubbuusuudhaa miti ilmaa keessaa arraabanii hokkana saanaa. Qubni irra taa'u qubni saanaa keessa taakkatti. Keessaa duguuganii jechuudha. Mudannoo saayibaa mudannoo saayibaati amma tun. Takkasii keessaa akka foruyyuu kana kana fa'aadha gadaadaa mucaa keessaa kana gartee. Akka isaa kana suma na fakkaata mucaa sun. Funyaan kana laalatti yaadadhe amma mudannoo san. Funyaan foruyyuu laalatti yaadadhe. Koomantii dubbisuu jirta wanni jaallu. Mee Amma bakka wallaahi dhuguma dhugumatti bakka callaan jirutti akkatti dil ah, isa qofa osoo hin taane nu hundaa'uu hin baana. Ana Ammaal dabalatee bakka ati jirtutti dila kana haasawni hedduu natti maal ulfaatu jira isaa wallaahi. Jechuun ati ha dhiisi nurra. ammaali Dhayi wallaahi ati ani dhayi sin jalaa ajaa'ibsiifadha. dhayi dhayi jalaa An hoggaan akkas ilaalu wallaahi kuma na kofalchiifta. dhayi jalaa akkanumatti tun jaalaluma walii qabnu akka waan biratti ilaalin jechuu fedheeti ulfeessi laaffisi ilaali. Fataa ishee ilaali. Hin dararini. Callaa ati geggeessi gaa Dhuga deemeetu mana dhufa tara tara yaanaa yaa. Anaasi salaachisaati. Ati taa'ee annin deebi'aa gosa ati deemee salaata. Ayyaa deem. Mana mana muka Awo maashaallah caaltuun gaa amantee dhoontana shaadaa qabattee. Deemree. Deem gaa. Hanga nan deemu eegere. Inni Qoy walaa qoy inni hangaatu jirti hangaatuun anaatu dhiyoon tana manee. qoy naaf hangaatu haasaa hangaatu sagaleetii sirreeffadhu. Eshi shaadaa anaatu dhiyoon tana qabate. Jaa qabi irratti. Yaa.